karaa funyaan adalaa isinii haa godhu, karaa funyaan adalaa isinii haa godhu, karaa dugda lukkuu isinii haa godhu, karaa hoolaa dhaltee isinii haa godhu. Qe'ee nagaatiitti baatanii qe'ee nagaatiitti deebi'aa galaa, ijoollee taphattutti galaa, jaartii gammaddutti galaa, biyya gammaddutti galaa, biyya nagaatiitti galaa. Nalee! Koy akka faccati duuba butattaafat abbaa jaanii faccati afachu qo'atiin cufattaas abbaa muudaa eebbisu Entaayu naga abbaa muudaa naannoo akkuma isaan jedhan jedha karaa amma isaan jiran karaan keenya fagoo illee gabaabaa haa ta'u karaa gubbaa keenya rabbaa golchuu gubbaa keessa mirga haa godhu nagaan galaadha irreecha keenya kan bara 2004 kan milkaa'e kan miidhage kan bareede dheeroof qarreen irratti kan wareegame irratti kan gammadan addunyaa lama keessatti gammadan rabbi nu haa godhu bobbaa keessa bobbaa irree leencaa haa godhu adda keessa adda leencaa rabbaa kan isinitti deemu kalfanaan mortuun garanyaan milkanyaan ni uffale isin uffalaa dhalti keessa naa uffala hayyoota keenya gurguddoota keenya beekamtoota keenya waan isin haa beeku lafti isin haa beeku lafa tolamaa handura gubbaan keenya sireetu isinaa lafa lafuu lafa laguu lafa safuu lafa hoodaa gubbaarra dhaabbanee sireetu isinaa kun martuu kan keessanii homtu isin jalaa fudhatin Alasan itti adabu, gadaan itti adabu, gadaan dabarse, ilma abbaa dabarse, waaqayyo hajaa isin haa guutu nagaan gara horaa bulaa uffala. Biyya nagaan oolee kan nagaan nu haa bulchu, biyya nagaan nu haa bulchu, haa bobba'ee nama bobba'ee bobbaatee nagaan nu taagal. Waadirree kana guute kun akkanumatti alamiin qe'ee isaanii haa guutu, alamiin qe'ee isaanii haa guutu, maanguddoon nu haa jiraatu, maanguddoon nu haa jiraatu, jaartiin nu haa jiraatu, seerroon qarreetillee nu haa jiraatu. Biyya keenya biyya alamii nu haa godhu, biyya keenya biyya alamii nu haa godhu, waa nyaanni sifa nu haa godhu. Abbaan bakka kanaa kun nu wajjin haa deemu, inni nu wajjin haa deemu. Karaa mati boodemu nu fuuldura balleessee karaa alame jirra nu haa deemu karaa alame jirra nu haa deemu akkama toltajjii nagaa irra teenye ammallee nagaa nu haa godhu nagaa nu haa godhu tajjii hojii nu haa godhu gadaan roobaa nagaa Eebbiti waaqa lafaa keessi toltuu saba Oromoo keessi eebbiti waaqa lafaa keessi toltuun tuulamaa keessi eebbiti waaqa lafaa keessi toltuun tuulamaa keessi baay'ee daree muudana. Galatoma. Ani yeroo ammaa gadaa lama waltajjii sanarratti argamna. Walumaan kabajaa oollee gara fuulduraattis immoo akkasuma waggaadhaan Bishooftutti argamnee waldaa keenyas aartii keenyas hin cimsinaa yaanni ani dabarsu kanumaan jechuudha. Guyyaa kana gaa guyyaan warri Tuulamaa Irreecha bara dhufu kana birraatti cehaa jirroon boorgannaatirraa birraatti cehaa jirroon kanarratti kabajuudhaaf guyyaan kun guyyaa sirrii Tuulamaa ayyaana kana kabajuudhaaf karaa banee karoora bara haaraa kana simachuudhaaf guyyaatti ol argatee mari'atee ani kanarratti kanan jedhu guyyaan kun guyyaa nagaati. Oromoon yeroo hundumaa uffata adii uffatee birraan nunnaa dhufu guyyaa galateeffannaa deemsisaa kanarratti immoo nagaan immoo Oromootu fide jedheetii yaada. Maaliif inni laga gama jiru mana jiru walitti dhufee guyyaa ayyaana isaa kabajatu guyyaa walitti dhufee guyyaa galateeffatu jaalalaan tokkummaa isaa kan itti agarsiisan akkuma beektu Tuulamni ijoollee hedduu qaba. Ijoolleen hedduun walitti dhufanii guyyaa har'aa kana akkasitti mari'atanii ayyaana isaanii milkeessuudhaaf kanarratti nagaa walii dhaamanii jaalalaan kunoo akkasitti guyyaa ittiin kabajatan jechuudha. Galatoomaa.